jettee haa kakattu tokko jei. Ani guyyaa na biratti ergitu na dhaga'i guyyaa na biratti ergitu Muniiraa siistarii tiyya obboleettii tiyya dhaqii naa fuudhi naan jette. Hoggaan achii dhaqee fidu miciyyoon ammoo kanaan jette haadha tiyya ummaa tiyya. Si galtee amma ummaa tiyya an miciyyoon natti hime akka haadha isii taate. Malee isiin dachi ittiin nagali qabri ittiin nagali eegaa miciyyoon naa himtellee dubbii kana hin dubbatin jettee akka hanjamatti nuti ganaa nama Kanaadaa deemuu taa'u nama ganaa dingilii kan nu taa'u jettee hanjama na goote miciyyoo isiiti dhibbarraa dhibbatti intala isiiti. Okay. Dubrumma qabdi moo heerumtee abbaa manaa qabdi? Miciyyoon ilmaan qabdi bar ijoollee lama biyya dhiistee dhufte jaarsaa fi anuu wal dubbifne bar jaarsa miciyyooti fi anuu wal dubbisne. Arana nyaate ana baay'ee. Ilmoo lama qabdi ilmoo Munira maal Munira ilmoo waan takka si gaafadha. Waan takka si gaafadha. Suuraa ishee qabda? Guys asirratti illee Ittiin wal deemaa baasuu jira. miti. Yaani qabda? Ittiin deemaa jira caala. Suuraa ittiin deemaa jira. Suuraa isii ni qaba akka ajaa'ibatti hin qaba. Suuraa anaaf isii wajji ka'ee anaaf isii yoo Okay. Okay. Kingi Kamaal dhufee haasii kakatu Kingi Kamaal dhufee kunooyi haa kakatu guyyaa san keessa hin jiru jee. Hin tuqina. Hayyee. Gadillee hin buusina. Hayyee Kingi Kamaal dhaabbadhu. Kingi Kamaal Akkam Muniira nagaa fayyaa jirta akkam. nagaa. Tole Kingi Kamaal wayiin si gaafadha. Nan gaafatin Ay maaliif si Okay. gaafanne? waa Isiin sin dubbachuu gaafatu nuti sin barbaada. Ibsaa gaafatu. dhaabbadhu. Ibsaa dhaabbadhu. Ayyee. Naafi Kamaal jidduu dhaabbadhu. Gaafii kee gaafii kee odoo hin taane waan dubbadhu qabaa siin jedhe. Ayi dubbadhu. La seera manaa guuttee Haa dubbata dubbatu. malee Booda Kingi Kamaal dhagaye booda Kingi Kamaal booda Kingi Kamaal yaada nurra Lakkii dabarfattee samaal ta'e qeenurra ibsaa kun ibsaa feetee hin mirga deemtu namaa eegaa kana beeka. wallaahi mirga namaa eegaa haa dubbatu kilmaa isarraa baatu laaleetiin ani san booda ani ijoollee arsii tana quudhaa fi dhiisiin siin jee dhiisi dubbadhu Ayyee kamaan ayyee ta'e. deem. quudhi tellee fi quudhuu baattellee dhugaa jirtu waan jiru dhugaa jirtu irraa dubbanna. Ajandaa fi dhugaan jirtu wal addaa Muniira obboleettii tiyya dhugaa sitti himuuf wanni haasofte gariin ajandaa fi gariin haqiiqa lafa jiru. Laakiin obboleettiin teenna ani waan ati haasofte kana maraa wanni naaf haarawaa Mucattii haadha faaxee jettu malee taaten ati goote fi wanni akka haati faaxee obboleettiin isii haga biyyaa natu galche. Ammallee gas fiduu danda'a mucattii tana iimon dawwalee obboleettii isii tahuu wanni anaaf ati irratti waliin galle birrii fi birrii kafalamee fi walumaan beeyna akka feete nama onlaayinii kanarra jiru an nama onlaayinii kanarra jiru Mucattii wanni atillee sirreeffatuu qabdu akka obboleettii isii taate ajandaaf jettee dhugaa jirtu laalii obboleettiidha. Birrilleen hagaati waan baaftes wal beeyna yoo dhugaa dubbanna jenne dhugaan anaaf sitti wal bira jira wal quba qabna hin beeyna waan lafa jiru. Anaaf si bichaa miti akka feete iddoo keenya jira. Laakiin yoo raggataaf taatuma biraatti naafaatee raggataa malee intala isiiti jettanii hin raggatinaa jechuu barbaade. Haya fayyaa naa ta'e hanqanumaan fedha laal. Haya miciyyoon achii na bira dhufte san obboleettii dha taate. Dhibbaan dhibba. Obboleettii siiti malee intala siiti miti. Dhibbaan dhibba. Miciyyoo sanan xalaba irraa baasutti ittuma amantaa mii fi takkittuma sana naa amani. Qalaba lalle ati hin baafne mucattiin dura badde ejensii nutu fide bar Ridwaan irraa fidne abbaa ejensii fidellee fiduu dandeenya. Baasaa boora isiituu maxxansuu dandeenya yoo abbaan haadha faaxeetiif abbaan intala sanii tokko hin ta'in anatu itti gaafatamummaa fudhata. Hayyee Ridwaan abbaa rakkoon qabu. ejensiituu gastii Haya fiduu dandeenya. miciyyoo sana isaa hin fuudhe miciyyoo sana isaa hin fuudhe. Haadha bakka ati fuute fi waan ati fuute waan itti baafte illee anis jira akka feete illee jira kanan gaafatin dhiisi bira tari. Tole marabbaa dhageessanii jara keenya. Si gorfadhe an akka obboleettii tiyyaatitti wal qabanna ka Dhageessanii jedhan jira tokko. dhageessanii Oromoo dhageessanii mi. Dhageenye dhageenye. Ila waan dhageettan mucattiin obboleettii isii tahuu obboleettii haadha faaxee tahuu Dhageenya dhagaya. dhageenye. Gadi baddee itti bilbilee Obboleettii miti haadhi dhageenye isii dhiisa fuute. obboleettii miti itti dhiisa obboleettii miti Dhagayi dhagaa. wal bira finne Laal mana muniira haha dhayte mana muniira viidiyoo.